Gaafii obboleewwan koo komentii irratti na gaafattanii nama lamaaf hin deebisuu dhufe jechuudha. Dhaggeeffadhaa asirratti. Maal jedhaa yoo iqaamaa qabaadhe paaspoortii irraa dhumee biyya galuu danda'ayii jetti. Biyya galuu hin danda'a jechaa jirti. Lamaffaan immoo dhumee yoo ji'a tokko ta'e galuu ni danda'a maalu biyyee jechaa jirti. Ijoollee lama na gaafata. Fakkeenyaaf ijoolleen iqaaman kee gaafa dhumuu biyyallee galuu hin dandeessu abadan. Dhumnaa hin galtu. Yoo har'a yoo boru dhumata jedhan har'a bararuu hin dandeessu. Garuu dhumatee guyyaa tokko yoo ta'e bararuu hin dandeessu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo siinlee baga nagaa taatan baga jiraattan sin jecha egaa hordoftoota kiyya kaa warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maamila keenya taa'ee warta aartanis galatooma ulfaadhaa sin jechuu barbaada. Ittaan sudhaan obboleewwan kiyya gaafii na gaafatanii gaafii isaan na gaafatan kan ammoo kun isiniif hin deebisaa hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Warroonni immoo akkanaas si fayyadu dhaggeeffachuu dandeessanii jechuudha isinii galee. Tokkoffaa irratti obboleettiin keenya ani fakkeenyaaf iqaamaan hin jira paaspoortii immoo yoo irraa dhume rakkoo qabaa galuu danda'a jetti. Obboleettii koo galuu hin dandeechu. Galuu hin dandeechu paaspoortii fi iqaamaan keetis filachuu yoo dhume galuu hin dandeechu. Iqaamaan isa dhume galuu hin dandeechu paaspoortii yoo dhume galuu hin dandeechu. Si galee maaliif isaan achitti hin laallamu waan ta'eef gaafa tiikeetti sii muramullee isumaan sii murama. Si galee isaa sii mura bakka immoo xiyyaaraatti illee kasi dabarsanii iqaamaa fi paaspoortii keessi ilaalu jechuudha. Maaliif paaspoortii sun tajaajila fixe taanaan sin dabarsanii jechuudha. Dirqama haga haaromsiifamutti jechuudha. Kanaaf paaspoortiin keessa yoo kan irraa dhumu ta'e paaspoortii keessan akkasii haaromsiisan gaafadhaa maatii bira jirtan. Akkasuma immoo waraqaa eenyummaa keessanis gaafa irraa dhumuu gahe yoo galuuf taatanii yoo irraa hin dhumini rakkoo hin qabu. Guyyaa tokkumtillee yoo hafe fakkeenyaaf galuudhaaf ati har'a dhumata yoo siin jedhan boru dhumata yoo jedhan har'a galgala bararuu hin dandeechu. Amma sa'aatii kanatti bararuu hin dandeechu. Boru dhumata yoo jedhan jechuudha. Rakkoo hin jiru. Garuu erga dhumatee ka'e erga waraqachi sun dhumatee ka'e garuu bararuu hin dandeechu. Lachuu jechuudha. Lachuu isin fayyada waan isin fayyadneef hin jiru jechuudha. Isa malee socho'uun hin danda'amu jechuudha. Dirqama yoo paaspoortiin dhumatee rakkoo hin qabu kan jedhu hin jiru. Paaspoortiin keetillee hoo haarawaa ta'e malee hin ta'u. Garuu irraa dhumachuu haarawaa ta'an garuu irraa dhumachuu baanaan rakkoo takka hin qabu. Yoo irraa dhumate immoo rakkina qaba. Sin dabarsan. Qaamaan maaliif hin haaromsifnee siin jedhu. Akkasan akkuma fakkeenya waraqannoo biyya keenyatti beerree hin haaromsifama waraqaan eenyummaa kun beerree hin haaromsifama biyya keenyatti illee akkasuma jechuudha. Yoo asitti paaspoortiin seeruma isaati. Paaspoortiin kan waggaa irraa deeme yoo ta'e sin dabarsanii. Inna kanaaf galuun hin danda'amu walumaa galatti. Galuun hin danda'amu. Maaliif ati seeraan jirta taanaan iqaama qabda taanaan paaspoortiin keessas dirqama haarawaa ta'uu qaba. Irraa dhumnaan hin deemtu. Galuu hin dandeessu. Kanaaf lachuu akka isin haaromsiisan yoo isin irraa dhume maatii isin bira jirtan gaafadhaa. Fakkeenyaaf yoo dhumuu gahe isin inni biraa immoo ijoollee yoo isin galuu baate paaspoortii keessan biyyatti baastanii jechuudha. Yeroo biyyatti baastanii yookiin waggaa lama taa'ee yoo ta'e waggaa lama biyya taa'ee yookiin waggaa sadi taa'ee asoo dhuftan waggaa lama yoo taa'e fixate jechuudha. Bakka biyyatti waggaa sadi teechistanii lafa baastanii waggaa sadi teechistanii yoo immoo biyya kana baratanii waggaa lama biyya ormaa teechanii paaspoortiin kee waggaa shaffixee walumaa galatti waggaa shaffixee haaromsiisuu si barbaachisaa jechuudha. Maatii keessa itti himuu qabdan. Yoo kan irraa dhumute ta'e akkasitti jechuudha. Laa biyya keessa nama ijoollee biyya teessaniif asiniin jechaadha. Yoo aaddisii ta'e immoo waggaa shan si tajaajila. Waggaa shan. Paaspoortiin aaddisiin waggaa 10 jedhanii jiraniyyuu ani immoo kan haarawaa tasinitti maa jira. Kan duraanii tasinitti baa jira ijoollee warra duraan baafattan. Kanaaf haaromsiifachuu qabdan yoo isiniif hin baane jechuudha. Yoo aga biyya teechistanillee maatii keessatti himuu qabdan osoo hin taa'in uffattanii jechuudha. Maaliif dirqama birrii ida'ama waan ta'eef isin qaxxaama waan ta'eef kanaaf dirqama haaromsiisuuf yoo hin haaromsiisne maaliif gochaa galarree maali ittiin dhiisanii yoo danda'ame ta'e maal gochaa paaspoortii haaromsiisna ree erga irraa dhumatee galuu hin danda'ame maal gochaa haaromsiisna. Anu iyyuu laale amma waggaa waggaa tokko fixee lammaffaa natti fakkaate nan gala jedhee tan yeroo sanii irraa dhumachuu heeda achumaan na haaromsiise namtichi jechuudha. Si galee na haaromsiise jechuudha biyya deemee birrii akkasitti birrii 600 fi
homaan kan sirreessan ijoolleen beektan ijoollee sababii jirtan beektan jechuudha. Akka sirraa akka duraatii miti duraan gizee duraanii 200 fa'aan sirraa jechuudha. Amma immoo gatiin akka sanii miti jechuudha. Paaspoortiin qarshii isaa dabalee jira jechuudha. Qixaaxii wajjin immoo san caalaa ta'uu danda'an beekamu gaafa irraa dhumatee qixxaamuu danda'amu waan ta'eef. Kanaaf biyyatti yoo teechistanii haga biyya teechistanii fi asitti teessistan walitti herreegama malee paaspoortiin kee guyyaa biyya bararte irraa miti. Waan kana gizee baay'ee irra deddeebi'ee siinti ijoolleen hin beekne jechuudha. Warri beektan hin beektan. Warra ani hin beekne irra sinii himaa jira malee. Sinii galee. Kanaaf walumaa galatti isin paaspoortiin keessanis waraqaan eenyummaa keessanis haaromsifamuu qaba jechuudha. Yoo hin irraa dhumate jechuudha. Haaromsifamuu qaba malee osoo hin haaromsifamin galuu hin dandeecha. Haaromsifamee galtee deebi'uu hin dandeecha. Rakkoo hin jiru. Biyyuma isaatti deebi'uu hin dandeecha. Kanaaf yoo immoo irraa dhumachuu gahee guyyaan isinii xiqqoo hafte hin deebi'u biyya kanatti hojjettan dafaatii jalaa galaa. Waraqaa eenyummaa keettis ta'e paaspoortis ta'e yoo isin jalaa dhumate ani biyya kanatti deebi'uu hin barbaadu jettee dafiitii osoo hin hojjisiisatin biraa galii rakkoo hin qabu. Odoo inni sirratti hin dhumatin jechuudha. Galuu hin dandeessa. Osoo inni sirratti hin dhumatin yoo guyyaa 10, guyyaa 2, guyyaa 3, guyyaa 4 hafe jechuudha. Baruu hin dandeessa. Akkasuma qaamanis paaspoortiin keetillee. Saniin boodatti immoo hin danda'amu. Irraa dhumannaa hin danda'amu. Abada hin danda'amu. Isa malee deemuun hin danda'amu. Isan qabdu taanaan ala jirtaa seeraan hin jirtu siin jedhama ka bakka sanitti godhatte warra seeraan hin jirretu galuu danda'a malee warri seeraan jirtanii dirqama qaaman keessanii fi paaspoortiin keessan irraa dhumate taanaan galuu hin dandeessu. Gaafadhaa warra beekanillee jira waan ta'an jechuudha. Maaliif miidiyaa irra laalaa oola waan ta'eef dubbisaa oola waan ta'eef. Kanaafuu warri paaspoortiin keessa irraa dhumate hojjisiifadhaa osoo maatii keessa itti madhaa haga waggaa teessistaniis illee beekaa paaspoortiin keessan guyyaa bayii irraa lakkaawama malee guyyaa biyya alaa dhuftanii irraa lakkaawama. Atama fakkeenya biyyatti waggaa 2 taa'ee yoo as dhufee paaspoortiin kiyyan dhumanne ganaa malee waggaa 5 tajaajila jettu akkasitti hin danda'amu. Sinii galee hin danda'amu. Paaspoortiin akkuma guyyaa bayeetiin herreegama. Bara guyyaa bayee wajjin bara bayee wajjin Ingiliffaan jira waan ta'eef Ingiliffaan bara kan baye bara 2000 fi shambaye 2006 baye 2007 baye 2012 baye waan akkasitti jira jechuudha paaspoortiin keenyarra. Akkasitti herreegama. Isaa wanti ilaalamu Ingiliffaa waan ta'eef guyyaa keenya ni miti kan Ingiliffa walii galteen Ingiliffaa waan ta'eef biyya akka addunyaa hedduu Ingiliffaa walii galama Ingiliffaan lama jechuudha irra jira waan ta'eef. Amma isin yoo biyyatti waggaa baastanii yoo isin sakka'uu baatee waggaa 2 taa'ee paaspoortiin keessa biyya ormaa dhuftanii immoo waggaa 3 qofa jechuudha. Saniin booda immoo hin haaromsiifamtu. Kanuma gabaa karaa qallaalitti hin haaromsiifama. Haaromsiifattanii galuu dandeessan malee osoo hin haaromsiisin galuu hin dandeessanii. Qaama keessanillee irraa dhumannaan galuu hin dandeessan. Paaspoortiin keessanillee irraa dhumannaan galuu hin dandeessanii jechuudha. Tikkeettiin sii muramuu hin danda'u. Tikkeettiin kan sii muramuun iqaamadhaan. Iqaamadhaan sii murama. Akkasumatti nuu muran anaafuu akkasumatti naa muranii jechuudha. Isaa sii muru malee odoo hin jiraanne sii muruu hin danda'an. Kanaaf maa ijoolleen ijoollee baay'eedha bar kan galan maaliif baafatu erga nama fayyadne maaliif baafatu ijoolleen fakkeenyaaf ijoollee hundumtuu biyya kanatti iyyuu birrii baay'eedha barri kan kaffaltee baafattu birrii guddaadha kan kaffalanii baasita. Waraqaa eenyummaa kana jechuudha. Asittis akkuma Dubaay san Dubaay kun ijoolleen hunduyyuu ofii isaaniitii waraqaa eenyummaa baasitu. Waraqaa eenyummaa jechuun seeraan jirtaa jechuudha. Isin galee yoo seeraan qabaanne maal si galchuure hin galchan. Ati seera ala jirta siin jedhu bar poolisii si qaba. Akkasii kanaaf darbuu hin dandeessa yoo waraqaan keessan irraa dhumee bakkuma xiyyaraa sanitti siin galtanii tikkeettiin keessan si jammada isa malee muramu. Isa malee muramu. Kiyyaayyuu ilaal maqaa hakayyuu kiyyaa ganaa na gaafatanii. Akkas jechuudha. Kanaaf isaan ilaalla waan ta'eef ofii kiyyaatiin itti himi ganaa jechuudha. Maaliif dirqama akkuma isiniin jedhetti paaspoortiin keessanii fi qaaman keessanii yoo irra jiraate qofa garuu rakkoon qabu guyyaa 2 safee guyyaa 1 hafee isin bararuun guyyaa 1 dhumuuf hafeeyyuu bararuu hin dandeessan rakkoo hin qabu jechuudha. Boru dhumata jedha har'a bararuu hin dandeessanii jechuudha. Rakkoon hin jiru. Paaspoortiis qaamas garuu sillachiifuu deebi'eeti yaada. Kanaaf dirqama haaromsiifamuu qaba. Haaromsiifadhaa isin jedha. Itti aansuudhaan immoo ijoolleen gaafii na gaafatan kan biraas hin jiraammoo isiniif hin deebisa. Dhiifama kushiina arbaa keessa waan jiruuf sa'aatii baay'ee na fixa jedhee bar gaafan galitti immoo akka baay'een isiniif waan baay'ee isinii hojjedhasi waan baay'ee isinii dabarsas jechuudha. Maaliif waan taphaa tuu hin laaltanii waan si fayyadu garuu laaluu qabdanii jechuudha isinii galta.
akkasii of hordoftoota kiyya akkasuma warri maatii mana kanaaf immoo maatiin taani maatii ta'a subscribe gochuudhaan maamila kiyya ta'aati yaada qabdan qeeqa qabdan gaafii qabdan waan barbaadan gaafadhaa waan rakkoo hin jiru walirra bila jirraa jechuudha isinii galte kanaafi ani isiniin jaaladha isiniin kabaja hordoftoota kiyya nagaa ta'a fayyaa ta'a hanga viidiyoo biraatti deebi'utti viidiyoo kanaan turtii gaarii isiniin jedha bye bye